Fillaa obboleettii teenna ta islaamaa sii ijaaramte da'oon haraamni jasada kee akka hin tu'ine. Akka ilmi barakaa qabu ka duniyaa tana tooyatu sirraa dhalatu. Obsi. Obsaa Rabbi sirraa baasa. Obsi. Obsaa dhalta. Obsi. Ka dirri kee isaan lafa gayu Rabbi sirraa baasa. Obsi. Ka uffoysi jechisiisu Rabbi sirraa baasa. Haraama Rabbi irraa obsite ati taanaan si badhaasa Rabbi ilma faayidaa qabuun. Yookaani dhiirsa kee dhalta. Ka gaafa hintalti obsite mootii dhalte, ka daangaa lafaatiif daangaa namaatiif daangaa Rabbii tiiysu dhalte, si ati ka si ukukkubu dhalta. Ka si ukukkubu dhiirsa olitti gad taa'i, ol ka'i, achi deemi, ayi deebi'i, bayi manaa. Ka akkana siin jedhu Rabbi sirraa baasa. Obsi. Obsi. Ilmoon buutii buutima jedha Oromoon. Buutiin buutii malee waan biraan dhaltu jechuu. Ta obsa hin qabne adaba dhabduun adaba dhabaa isii ukukkubu dhalte. Dubartiin obsa qabdu ka harki itti hiixate irraa hin milkooyne ilma barakaa qabutu irraa dhalata. Ilmi barakaa qabu jismii keessan irraa haa bayu bi'iznillaahi ilkariimi. Ka daangaa lafaa tiisu, ka daangaa namaa tiisu, ka daangaa Rabbii keennallee shar'ii Muhammadiin tiisu, ka yoo inni barii dubbatu dhiiti jalaa dhagayu, ka yoo dhiyaa dubbatu bariin jalaa dhageettu, ka osoo isan argin sagalee isaatiin addunyaan cal'iftu, ka addunyaan isaan tartiiba godhattu jismii keessan irraa Rabbi haa baasu. Harama Rabbii irraa obsa. Daarussalaamitti galla bi'iznillaahi ilkariimi. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Qe'ee nagayaatitti waamichi ilma namaa fiixaa Aadam maruma wal gahe hin dhagahe malee marti hidaayaan arganne. Hidaayaa nama ofii fedhe bichaa kenne Rabbi jalla wa'alaa. Laalteen agartu gaggaarii dubartii teenna hin lallabdu, hin jarjartu, suuta hayxee deemti. An hintalaa of beeyti, achi gorti namarraa. Warra diinaa qomarran dhaabattu, dhiira lukarra ejjettee biran tartu, ija akka gartee ija makiinaatitti babaasaan deemtu gadi qabatte. Hintalti Rabbitti amante hintala tawbaa, hintala aqiidaa, hintala bilookiitii fi hintala karaa gubbaatii miti. Hintala afaan muxaa, ta harki muxaa, ka kana mul'ifataa deemtu, ka warqii qomarraa mul'iftu, ka warqii harkaa mul'iftu, ka sa'atii mul'ifataa deemtuu miti. Hedduu dubartii jedhamu kana bakka kana Rabbiin kenna mokkore jalla wa'alaa. Shawaaliyaa mul'ifatan, qubee qubaa mul'ifatan, ka harkaa mul'ifatan. Akkanatti hin mokkoramina yaa akhi, akkanatti hin morkamina. Suuta deema, suuta yaa'a, Rabbi bira deemaa jirtanii. Bareenni jasadaa ka isin ofiin dhaabdan kuni qallaba mixii tayuuf deemuu, qaawwiin keenna kana rammoon keessa yaa'uuf deemuu kana of yaadachiisa. Ikhwatii wa ahibbatii fillaah, wanni akkanatti irraa mulqee namni haasayuuf waliif waliin waliif waliin taanee gara daara akhiraa haa qophooynu jechaafi. Wanni akkanatti bittinneessa namni haasayuuf haasawa namni adaba hin qabne nama dhaqqabu arraba isaa dhukkubni haa tuquuti. Haasawa garteetiin namni adaba hin qabne arrabni isaa algalaa waan fedhe jechuu dandaya. Isallee jazaan bira jira, qalamni bira jira. Maa yantiqu maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid bira jira, jamaan irraa barreessaa jira. Ol dhaqee achitti kitaaba fudhatee dubbisa bi'iznillaahi ilkariim. Tartiiba ilma namaatitti haa deebinu. Daarussalaamiif haa qophooynu. Gaafa warri halkan hirriba of dhoogge, warri qur'aanaa, warri sadaqaa, warri salaataa, warri soomaa, warri hajjii, warri khayraata fardii fi waajiba wal bira oofu milkaahe akka duubatti hin hafne, akka duubatti hin hafne. Hikma Rabbi nutti haa godhu, tartiiba Rabbi nutti haa godhu. Hafuurri keenna haa urgaahu, hafuurri ilmoo teennaa haa urgaahu. Nama ofii tolee sanyiin isaa tolte Rabbi nu haa taasisu. Muka hundeen mi'aayu dameen mi'ooyti. Yoo ati hundeen mi'ooyte damee tee mi'ooytu Rabbi sirraa baasa. Yoo hundeen buchaa fi kontomaa fi qobboo taate, qobboon agarree bifa bareeddi malee xiraan isii bifa bareeddi malee digareen taatu, kifeen taatu, hobittuun toltu. Akka akkas Rabbi nun goone hikma Rabbi nu haa waffaqu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaaxila baaxilan وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا أبدا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تهرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.